Akaula kalamu hulamu tutati bilisan basuf arsan aftatiati jiruko sagari isa dharraa qabu fuula diina kootti isa na dhaabe hidhaa malee tarree diina kooti. Cabuu dhiiga keetiin mandikkoo mirgisee cabuu lafee keetiin jiruun koo lalisee naaf taatee ta'ati ajjeesaa du'a koo du'a keen cabsitee du'a jireenya koo obsitu ta'e mootii du'aa ka'umsa kootti si qofaadha gootii goota lubbuu laatee lubbuu du'aa kaasu gootni goota caalu kamusiin hin caalu gootni du'a mo'ee na badhaasu jiraachuu hin argamu tasa yoomuus hin jiraatu ofiisaa naaf du'ee kan anaan moosisu gootni du'a mo'ee siin qofa kan jiraatu. Bararka kingi duna dabarsitita waranam tidigni namana gotita gatiti ku kamtu jalala kibata kanani psunoliti olman kinul fata. Igu barru kan kinan lammata dhaladhe jireenya shiyaaras gaafa san argadhe qaawwa barruu keetiin ifni anaaf ba'e qaawaa barruu keetiin jireenya anaaf ta'e madaan barruu kan kee sooraa jireenya koo isa tuqeen fayyeem dhukkuba du'a koo barruu harka kee gidduu nan darbee jireenyatti waraanamtee dhiiguu kee nan bilisoomeem du'atti. Harka koona qabdee of duukaana buustee baatee. Sidibu na jaibsiste ichufa min bula sagali fafanko gocha kirubacha jirata kisiko. Dhugumaaf dhugaadha gateettii koosa kamii kan baatu jaalala kee isa tanaaf jettee naaf laatte lubbuu kee. Lubbuu kee saqaalii tokkicha kan hundaa wareegamummaa keen addunyaan bilisa. Akkamitti eeyyeen akkamitti lubbuu tokko qofaan addunyaan bilisa wareegamtoota baay'ee jira kan kumaaf kitilaa hundumtuu nuuf du'us yoon baanee bilisa. Garuu kan kee adda eeyyeen dhugaadha adda waan taateefis taate daawwaa hundaa isaaniif hin jenne warra gamoo gurguddaa hundaaf qixa duute ati fayyina hundaa. Jaalalli kee amma du'a lubbuutti kan dabarsee nama laatu jireenya bara baraatti jaalalaaf duutee jaalala nuuf laattee jaalala nu barsiifte jaalala nuuf qabduufis mirga abbaa nu dhaalchifte. Namni kan jiraatu amma murtaa'itti kaffaltiin kee garuu gooftaan maadhumaatti jaalalli kee ifnaan balli ija kooti kunoona buusisee dhiyaama bareetti. Gonfoon jireenya koo dhiiga qaraani'oo kan anaafitiche lola'ee jiruu koo sagaarii isa dharraa qabu fuula diina kootti isa na dhaabe hidhaa malee tarree diina kooti dugda koo sallaadheef abbaa koo dhugaatti isa aan sagadeef kufee diina kooti jiruu koo sagaarii isa jiraan du'aa isa urdiina dhaabee walakkeessa du'a isa naaf itiche gaarummaan isaa caalee jiruu koo sagaarii isa naa calale booruun koon taleelee dhiigni isaa coccobee foon isaa buruqeetiim jiruun koo kan tole osoon kan keen taanee du'eem du'a lakkuu isa du'aaf jireenya wal faana nan dhorku ani kan keen jennee sikkan koo naan jedhe si qabaachuu koon bare anis kan kee ta'uu si keessan jiraadha si jobdii koon ba'u mucummaa koo dhiisee ofiif diinan ta'u. Akaula kalamu hulamu tutati bilisan basuf arsan aftatiati badasa lubbuko atmi
gakoti yada tanzrada amadu goti cinaacha kee orfeen dhukkubbii kee fedhe fayyina koo malee ati badii koo hin feenye badii koo kitila jaalala kee dhaale anumtuu si fannise suma tanaaf du'e si injifachuuf yaadeen ofiif morkii gala ofii koo mo'achuuf of mo'uuf shaakala buqqisuu fayyaala eeboon harka kootiin qaree darbe fitti ofii koo injifachuuf of mo'uu kooti of mo'uuf dharreen dharraan koo hawwii ta'a hawwii isa jallaa galma goofnee ta'a silaayyuu akkamitti hawwiin inni jallaa galma ga'aa ta'a of ajjeesuuf yaalanii of mo'achuun abjuu jallaa ta'a abjuu hiikaan qabne waan sirriif qajeelaa hiikuuf isa yaalanii isa du'a kajeellaa sinna kaasirribaa abjuun koo kan taaneef abjuu koo abjuu gootii kajeellaa isa du'a dirri kee ciccitee suphame citaan koo lafeen kee cabeeti jabeenya milee koo situ anaaf aannaan boqonnaan koo lataa duutee du'amoon kee jireenya naaf laata kun anaaf in ibsu ati jaalala gooteen ofii kee jaalala naaf goote jaalala san qabne shallaggiif tilmaama ati ofii jaalalaa madaalliin si uuma dhiphuna ulchite rakkootiin darbamne naana boqochiiste namni keen mulqame cubbaa jalqabaatiin mucaa koo jechuuni duuteen adabdeetta mu'amiira duutni barru harkaa keen gidduu na dabarsiteetta waraanamti dhigdee nama na gooteetta gatiitti koo kamtuu jaalala kee baata anani ibsuun olitti oolmaan kee ulfaata